Akkam nagaa jirtu? Kokorsaa kiyya nagaa qabda? Ajil fa nagaa jirtaati? Wallahi nagaan qabaan sin jee. Miyyoo itti gadeemsan nu beektame? Taamisiin tollaa keenyaa sammuu. Bareedduu jira gadeemsan ka. Bareedduu san baantaami? Bareedduu laata laala akkasii uffattee akka niin beeka. Ni beektame? Akkana jalaa gubbaa walii gallumuutii bareedduu. Wallaa keetii misan? Akkasii deemsan takkana laa. Akkana deemsan baantaami? Waasan. San niin beeka. Aboolaa jaaladheetiin bar jaalala isii laa jiru kan qabu. Akkamitti dheeku abbaan isii yoo cire ganan dhiisu. Ati ollaasii dhimee akkam dheeteetti naasoo itti haa? Isirraa jaalatti si qabdee? Isirraa? Jaalala akkam? Jaalala akkami? Jaalan bitti haa tila onneen tura dhoo jirti bar jaalala. Jaalalti? Jaalalti? Jaalalti akka qaqqabnaan bar laala. So tanaan itti si geessa? Laal tanatti naaf geessita. Ittiin siyaasa. Gammaan irraa si fixaan si jee. Laal. Laala gartaame? Maallaqa ittiin haa kannita. Maallaqa kana hunda takka lama sadi yaabbaleessa maallaqa itti laqa nama isumaaf hin kannaa? Isumaaf kannita. Ayyee taate. Bakka galatoon. Ayyee galatoon. Deem maallaqa kamartillee fuudheetiin jira. Ayyee ayyee. Bakka nagaan deema. Ayyee nagaa. Deema ammaan. Kam nagaa? Ayyuma. Jirtu? Nagaa. Nagaa leensa? Fayyaa. Hirqana? Nagaa ciffaa keenya numaan jira. Maal godhu jirta? Yaa shaakiltii tana lallaaleetiin. Biqiltuu tana biqiltuu tana tolchuu jirta? Har'a kanaan tolcha jeetiin as dhufe. Biqiltuu tana jala akkana xaxxaraguu jirta gaa? Allah mee har'a taa'i. Asuma gattaame? Maal yaaba? Asuma gattaame xiqqoo ni haasofna. Oduu haaraa qabda? Oduu haaraan qaba. Oduu haaraan qaba asuma gattaa'i. Yaaboo har'a. Aya. Wallahi hoggoota akkana teessee biqiltuu tana haaramtana. Akkanuma jaalalti sirraa na qabdi hin beekon. Anarraa moo? Sumarraa na qabdi. Simarran anumarraa si qabdi? Sanuu jaalalan beekon jaalala diimtuu takkaan na qabe. Ta'ummataa jaalattiidhaami. Jaalalti bifa qabdiisa? Bifa qabdiyee? Takka mishiinsa? Way maaluma haasoita. Jaalala jechuun jaalala diimtuun na qabe barana hin beekon uummanni jaalatti jaa. Aan jaalaltiin an beeku sun immoo jaalala diimtuudha. Way an jaalaluma sanuun beeku bargaa yaaboo. Akkamiin an jaalattu sadi? Yaaboo an waa ka jaaladullee duraan takkanumaan qaba. Arrasumaan jaaladda. Eenin qaban. Yaa rabbi kabiraa sun anaa bar. Siisa. Anumaa bar namticha jaalatu sana. Way ni jijjiiramne dhiiroo. Anuma akka minni. Way waa sinatti hin fakkaatu kan. Akka minni natti himi. Way inni moo inni magaalaa bareedaa tokko. Magaalaa bareedaa sanii miga. Mataa luucaa. Way mataa kana duraan hin qabu amma magarsiteensa. Mataa qabu sani ka. Sanumaami. Sun anuma barga. Suma. Kagaaf tokko mana keessa biree deemu san. Sun anuma siin jeebar. Gibbii teenya duratti nagare. Anumaatu kas ta'e kunoo. Anuma santu kana fakkaata. Way har'a numa bareedee kam. Bakka akkanumatti shaashaa jaabar duraanu akkanuma bara osuma akkana beenu gaafsan illee akkanumatti dalagata. Way gaafsan hedduun bareedu kaa dilahan. Akkasuma barati. Naguma naa qabdaami gaa. Nagaan qaba. Fayyuma. Fayyaa. Gandii oo fallaqiidha. Fallaqiidha. Alla yaa waggu kas ilaalan kanaaf. Onneen dun akka dhaadha sirraa yoo lakkisi. Lakki. Alla silaaluu danda'u. Insikin. Way bakka dhiisi na un jaalatu. Nan jaalatu. Way narraa si taatu. Insi kubar. Hoggun achi silaale kana garaan kun dhaana jaa. Sanumaafina kana jeebar. Dhufe. Siin jaaladha. Na jaalatta. Ati fi way mucaa dheeraa jil maaligaa kokorsaasan. Kokorsaasan way jaalatta fi. Ka ganda sini achisan. Kokorsaasan. Way guyyuma takkaa nagaree waasan nuun beeku akkam. Kokorsaasanii bar siin jaaladha jaa. Hin beeku mucaa akkasii akkamiin jaalatte mucaa akkasii dheeratu. Mucaa akkasii nama akkasii dheeratu. Hin beeku baran. Maalitti goota hin agarree baree. Namni dheeraan akkasii laal ni dheera. Laal akka hangana. Fokkotaadhaan inni. Fokkotaamu. Singaa'uumi. Eessana dhiyaata an bara hangana laal. Akkana ati likkii namaati likkii namaa kan rifeensaas qabu kanuma akkana taa'u inni bar laal dheeraa akkanaa nama keessan kam gootati bakka dhiisi dheeraadha duruu bar hin jaaladhu waa takka sun faayidaan qabu namtichaan sun nama bada aboon yeroo hunda maaluma isuma saniin maali jeetu maasa saayiba keetiisi saayiba kiyya maali sun nama dheeraa akka jeetin saayiba godhadhaan nama gabaabaa nama akka kiyyaatin saayiba eessatti wal beektarre aboon hin beeku isumaa siin jaaladha yoon dhadhagee dhiyoon tana sitti mate qaalli sun badaadhaaf irraa eegi nama akkasii bada osuma akkana deemuun nama gubbabba akkamitti awaan hin beeku sun way inni wariidha awaan maalitti hin beeku sun nama dhamaa akka isin akkamitti gootan gibbii teenya dura hojjete abbaan kiyyaa hundhisu nama akkasisan ni beeka gibbii teenya waliin seensisu baalageedha baalageedha lakkunu hamartii tanallee wanta irraa hin sii fide hamartii tana ni gartaami naaf kennita siifin kanna way numa bareedde haa wallahi hin bareeddu laa eessarraa dhufte abootun gaaf tokko ameerikaadha naan jaani
Amerika ada mo. Wai ati fi binne. Biyyala rai. Tayyara guddaa akkasi deemusan ni beekan. Sanirra kaanii erga. San keessa naa kaaniiti. Tayyarummaan san dhat. Kuno finfinnetti gunaa godhu. Ati naa fiddi. Fide sumattiin kaayyeeti. Leensa kaaddu. Nan kaaddaare. Kaaddu. Dhugaa jetteere. Naasii kanne ho. Weetani bicha. Waan isii kannu ta'a. Yaaboo kaaddu. Yaaboo dhiisin kaaddu. Ati dhugaan nan jaallattu dhiisi. Wallahi sin jaalladha. Nan jaallattu yaa'u. Hin amanne tantee ta'a. Wallahi jechuun beektaati. Nin kaaddaare. Wayi numa beree. Wayi numa beree. Numa tolti. Ammallee kuno qarshii kuma kudhan. Qarshii kuma kudhan la. Wayi qarshii numa babbareeddi. Wallahi ni babbareeddi gartee mi? Laali numa wallahi arra. Weetani bichaan qabaa. Haa. Makiinaas ni qaba. Reellee ni qaba. Reellee ni qaba. Reellee ni qaba. Akkasi. Harrichi tokko harritti takka taamma dhaltellee ni qaba. Dhiisi gaaboo harree nutti naasa'u ni. Harree maaliif sitti naasa'u? Harree maanatti haasa'u? Hin fedhu tarree? Hin fedhu. Harreen babbareeddu? Hin fedhu dhiisi. Yoon tana dhaltee bannu. Wayi makiinaa faa qabna naan hin jettu. Yoo aanan ni elmanna yoo feenalleedha. Harree moo? Harreellee. Wayi isin gandi keessan harreellee ni elmata? Gandi kan nyamu. Hin elmatu. Harreen elmatan. Hin elmanna hin jenne. Gubbat darba hoo qarshii kuma kurnan tanallee. Mee lakkaawwaddu? Fudhadhu na. Wayi qarshii numa bareeddi. Lama akkas. Wayi qarshii lakkaawwee fixuu hin danda'u kam? Meeqa qarshiin tun jaa? Kuma kudhan. Wayi yaaboo garuu gaa qarshii tana. Amma abbaan kiyyallee nogguu arge. Isaa fiddee naan jaa. Qarshii tana nin dhoffadda. Dhoffadduuti. Hamar tanallee kaayyadhu. Laal. Guyyaan baay'ilamaani gaa. Akkasi kalaal maallaqa kana hamartii tana. Waanuun hin dhufu akkasittiin si fuudhaan siin jebar. Bakka amma dhugaanis jaalladha. Duraan bar waan na sobbiin see. Akkasiin ati gurbuma dheeraa san. Sanin jaalladha. Gurbaa sanitti dhiyaatin. Akka hin jaalladha. Laal sun mucaan bada gandi keenyaa'u akaakoon kiyya hundi akaakiyyoon kiyya hagamii sun hundi. Mucaa amma akaakiyyoon kiyya sun kaakaa guddaa sun du'ee jira. Mucaa dheeraa san firraa eegi. Hin ta'u kokorsaan sun badaadha. Akkasi yedda. Kokorsaan sun badaadha. Akaakiyyoon kiyya hunda naadhaame ansitti himee kuno. Haa cirfaa keenya taate. Bakka taateemi. Taate. Bakka amma guyyaa baay'ilama yoo walitti deebinee naasit deebi'ee laa. Harka sirra kaadhee. Bakka giseeniin ooyiruu tana keessa dhufe. Siifin dawwalanu. Bilbila kiyyallee qabadhu akkanumatti. Hin beektaa sammuu. Hin beeka. Haa. Duwwaa sagal. Ammallee 15. 66. Haa. Hangana kun. Qabadde. Lakkoofsa ishee Ahmad Cilfaati. Bakka gisee ati galte siifin dawwal. Naa dawwalta. Giseen gibbii keessaa gabbee as dhufe. Amma abbaan keetillee yoo dhufe. Nun dhiisu laa. Nan dhiisu na ari'a. Nu ari'a. Keetiin deema. Kayi deem bakka. Anillee xiqqoo jala tottolcheeti. Galee. Gisee san booda bakka niin dhufa. Gisee si dawwale ni dhufa. Qaallicha dheeraa san bicha. Adaraatti hin dhiyaatin. Nagaan naa taa'i. Akkam. Nagaa. Fayyuma. Fayyaa. Nagaa. Jirtu. Nagaa. Mirqana. Gaarii. Alhamdulillah. Baala bakka geesse? Aboo wayin bakkaan gahudha. Yaaboo dhaqeetiin. Hoo hamarti tanallee. Ta kokorsaan si erge. Hoo maallaqa qarshii kuma kudhan kanallee. Kokorsaa si erge. Jeeti waa hundi kanneefi wayi itti si haasawee. Osoo naasa'uutiin maallaqa san guutuu lakkaa'ee kan isaan hundaa'u. Kana teefime hayyee bakka sanillee fiigeetti dhungadhaa jechuudha kana kanatti. Bakka ganaa guutuu agarte fiigii dhungadhu si jaalladhu fuudhuu dandeessa. Hayyee bakka amma wayin godhu deema. Hayyee deema bakka deem. Hayyee ishee nagaan naa deema. Hayyee bakka. Hayi dhufti gaa kono duraan akkasiin nan jaalanne naa godhe enumaattuu na fiigee dhungu naan jette itti fiigee dhungachuun qabaame amma. Maali ma dhungatta? Asin jaaladheera. Akkamina jaalatta? Akka jaalatu kami qabdi? Nan qaba ka. Ana malee moo? Amartii hunda naa kaa'e lakkan jaalladhu salla. Amartii? Amartii taasisi kaa'e? Isaan naa kaa'e amartii. Bar qarshii kuma kudhanii sibbiteeni? Yoo beessatti manaa bannatti. Qarshii kuma kudhanii sikkannee amartii sitti keenyeen? Amartii siin na kaa'e. Hin agarree? Amartii. Qarshii kuma kudhan fittee amartii narraa fudhattee sin jaaladhu wayitaati? Amartii tamboo. Amartii tanoo? Jaalalleen kee naa kaa'e moo? Jaalalleen kee kammin? Wayi annama dheeraa akka keetii kana giseen arginiin baaragaa. Maal baaree? Sin fedhu lakki sin fedhu. Hayi maaliif jecha? Nan qaba gaa jaalallee. Hayi bar qarshii kuma kudhan guutuu si fitteetiin laala amartii tan Ameerikaa irraa fitee si kaayar. Teeti amartii. Eega. Amartiin sin fakkaatu yuugaa. Wallaahi sin dhiisu qarshii kuma kudhan guutuu fittee moo wallaahi si figeen si dhugat. Narraa taa kokorsaa.
maali boo qarshii yoo godhan guutuu jettee ay maali takka cuma godhan guutuu na fudhattee hamar jettee si jaala dhumni taati boo eessatti taa'annite boo eessatti taa'annite taa'ar tulaal nan fakkaatu mee laal ameerikaa irraan fidila qaadhimaa kiyya tunutti kaatee laabbanna nama dheeraa keessaa kanan fedha qaadhimaa kiyya na kaatti boo qaadhimaa kiyya taanamaatti figeetee nu beekaa aboo taa'i deem hay qarshii godhan guutuu haala lafa qarshii yeeraanaa fuudhin je ay qarshii horsuuf deemta hortuuf deemta boo maali ko horsuuf deemtati hay oo maali deem qarshii yeeraanaa fuutan malee horsuuf deemta nama karaa deemu akkamitti karatta nama karaa deemu horsuuf deemta deem hay gurba qarshii yeeraa fudhan je aboo deem ay ini garto marti nama raata karaa raaqaa inni anis aboo horsaa deem gaati mami jee kongo abon deem qarshii moo guutuu bitee tindi isaa miti hoyti awa tay qarshii moo ne lafitte horsaa tay awa tay aboo horsaa tay laki inni nu hay qarshii moo guutuu latte aboo horsaa laki aboo horsaa tay nu jaar keesin qarshii moo guutuu latte ni saa gurba horsaa tay awa gurba latte aboo horsaa tay hay qarshii moo guutuu latte laala marti aboo horsaa nagaan deem ko horsuuf deemtati amarti bari duun deera fudhatte mo deem ko horsaa hay gurba da inna batto horsaan qaanfatu hay maali qabale tay ko horsaa boobar qarshii yende be aboo horsaa tay gurba qarshii naa qade raabur haatu qarshii qarshii dube jaalalleesiiti kanneen horsaa deem jaalle siti boo jaalle siti taasa aboo horsaa tay hay boo taayetta qarshii de biyo horsaa dhaabbaddu awa qarshii de ben jira duun je gurba ran fudda gurba ga dis ran fudda horsaa tay awa rata jetta horsaa tay o amarti ki sama war ke mo ra horsaa awa ko yon kabela bas sirge sira fudchu badde abo ani cilfu man dibne malaga je qarshii mo ni be amarti ra fudati in ma tis ya nanje malaga de betin disa awa ani cilfa numan dibne bo de rebu horsa nan gitta ee khao hay mal horta te aban bale ka dis injene hortu dimta nan yeta hay mali ko horsa hay sabun be dugur bati aban bale kana ma so te magan ke horsa la male hortu dimta kan nan yeta dama aw dim ma bo de min jesma ka awo de to mete de to mete awo arra ala awo mi jo kashtisan arra wa milkae jima be bereda urota kanalle hogguna kana kana kamo kana nadubte halan ne jalatti numa daran wallahi daran qarshii ko mo qodanis kanne hamartille kanne di finjira awo rabbila mu gurbum sannutin fidin isin hoji jirtu rabbi gurbum sannutin fidi ya rabbi gada fin tala sanna fidiga bayla mo godeti finjira me dawaleti finjira ya memi ha duftu arra akana ta ya jima la akkanatille gajji laal yoo feete akkanatille sanach laal yoo feete akkanatille sinas laal yoo feete akkanatille sin gallaali yoo feete akkana jimaa kana sinas laali kun kitaaba shee ahma miskiini jaaniin dufte leensa dufte akka naga fayyuma jirtu mirqanami fayyuma asumanta asuman gadi kucubala asumanta kame gajima kana arra sitta ferra na qopheesi asumatti khaye bakatana ko sin jenne kame jima kanas nu kame yaa bara dubbi waan tole bar akkasimi way karaa kanatti wayin siimi akkan ta'e akkam daal way mucaan dheeraan kun karaa kanatti na qabeeti way iyyee namni nuti dirmatee so akkam dhamaan akkam maal sinja maalittiin beeka sin jaaladda naan jaa amartii ati naa bittee tana tiyya naan jee ne kijiba wosu barsa marata la sin jenne akkamitti amartiin tiyya sin jaa qabeetu mana dhungatee iyyee arkabe kamas ka marsa marata duranu marata la sin jenne awa ana biran jiraatin wallahi khanin sila akkana boxi dalal ana si biran jiraatin akka dheedin sila dheerin isaasan bakka sadi dan caccabsee sada bama godha madda jeetin arra dhufe tanaafi nagana bakka taate ganame toora keenya bo wayin sirraa ture fi turre ho jima kana laban kaadu ho kame jima kanas nan kama kame ga yaw jiman keenya kunilleen akkami silaati maalirra jirtu bareedduun tiyyana dhuftee jirti qaxiyyeerti yalubbuu
Awo. Yo. Maal jirtan? Awo ati maraataa sanii. Marata. Maraataa sanii. Abbo gurba. Kun maraataa. Maraataa naan getta gettaasu haa maraataa wooti. Akkamitti marata wane? Isa kanaami maal godhu maal irraa feete miyyoo? Maal raafeta? Maal irraa feetaa qabda kanatti? Bogur baqas yooma kudhan si kannee amartiin si kannee. Yoomna kannite waati. Aboo kalee ganama qa. Qarshii kuma kurnan ta'in ani sii kanne. Qarshii kuma kurnanis naa kanneef amartilee naa kanneef. Lukkuu habba hudhan guutuu qarshii lukkuu ta'u kuma takka gurgureetiin lukkuu habba hudhan qarshii kuma hudhanii gurguree akkasi fireendii dhiyyaaf akkasi kan ammallee kun amartanallee akkasittiin kanneen malee maallaqa yoomna akkani ta'u farda laal deemnu irraa mi'a ammaa dhumadiisi. Boo maallaqa achisi kan hin beektu kalee ganama? Yoom? Kalee ganama qa. Yoom nu kannitee miti. Inni natti kanin lukkuun gurguradhe isaati maal maase. Lukkuun gurguradhe akkamin kanneenni. Ay maallaqi jaatamatti jentu gattoo. Lukkuun gurguradhe inni yoom nakkan. Kanallee akkasitti lukkuu san gurguradheetumaan waan lukkuu san irraa naafeen cinaa san hin bitadhe akkasitti. Lukkuun hin bitti kan. Ni bitti ni bitti. Waa ati dubbiin. Maallaqa jinaa deebisa ameen. Akkamisi sila? Keetii mallaqni kun. Maallaqa Kaisaatii miti. Kaisaatii miti. Amartiin tunis teeti. amartiin istiyya. Awoo jibini deemasi. Maallaqa inni gartuu. Mucaan kun maraataadha siin hin jenne. Eddaarree hafumtanaati dhugaaf karaa irratti baate. Itti naasee hin jeenan. Awoo maal. Natti. Kun beekajja. Kun beekajja. Kun sin jaaladhe jee amartii tan hunda natti hin keenye. Amartiin xiyya haa lukkuu gurgureetiin bitadhe lukkuu kudhan qarshii kuma kudhanii. Nurraa asusus. Usna awoo kun mucaan beekaa kana waan kana taasa. Duruyyuu lukkuu gurguratte. Lukkuun gurguradhe. Akkas laa lukkuun gurguradhe. Lukkuu dhiisati amma matakkaa hin qabdu dhiisi. Lukkuun waan namaatiin nama sobda jaalattedha waan namaatiin nama sobda. Waan namaatii miti. Waan namaatii miti. Makiinaa hunda hin qaban hin jenne. Awoo bara akkasii miti yaa bullooyyee. Bullooyyee teessaa tiyya malee teessaatii miti. Ati gaafuma sanii iyyuu harree qabna naan jette isa guyyaa san. Awoo harree kaabaran akkuma kisinatti hin malee harreen jenne. Kun maraataadha kun. Lukkuun qabdu harree. Boo maraataan gita akkan si amane maallaqa amartiin si kennu. Boo maallaqa inni deebisa ameen. Awoo numarraa maallaqa nutti haaseen isa maallaqni kiyya lukkuun gurguradhe. Dhiisatiin qabdu lukkuu dhiisi waa takkaa hin qabdu. Lukkuun gurguradhe. Gadi hin bu'iin nagaa fayyaa waa balleessite jecha gadi hin bu'iin. Way namni nama jaallatu laa hoo illee qabaachuu baate hin qabu bareedduuti jenna jaallatta sin jaalladda waliin jaa malee mallaqa namni namatti kenne fuudhee namaan sin jaaladdan jiru. Buleessi shawwadde minati. Lukkuun gurguradhe. Lammata dharaan akkas jettee dharaan sin feetu. Amatti teessanillee gurradha. Ani sin maraa'uun fedhu waan ta'eef gurradha yaa. Akkana. Sawati sanuu maallaqa gurrattaa ta'a jettee. Sababa maallaqa gurrattaa ta'an addunyaa tana bilaash mana raabrottee haati. Boo maallaqa mana maaliif kan nagaa nyeessite maaliif kan nagaa nyeessite maallaqa gajjee gurrate numa. Maallaqa bareedaa kan akkana boo addunyaa tana ta'e inni bilaash mana raabrottee ka'ee gurbaan isa amanee itti kan nemu.